Mucaan tokko dhufee, dargaggeessa magaalaa kana, miciyyoo nan eeysuma ta'uuf anoo bira qabe, dhiisii hin jeen. Minaa gabbaan ta'e jee harkanatti ol dadachaafate. Shamisa warri magaalaa kurree ni beeytanii mire kan ol dadachaafate. Hay jabaatte us dardara mucaan. Laaleen ittichi deemu. Ogguun ittichi deemu osoo ani hin dhayin na dhahe jechuudha. Dhayichi inni xiqshoo baxxaqna godhe, ani dhuguma sanitti niixadhee wal keessaa fi hangaan danda'utti gadhiise. Adda sana keessatti galakkisatiin ilkee abbaa jaha bakkuma takkatti irraa gannaqe. Quba gurra kaatee haati fiigaa dhufte, iyya magaalaa waliin baate jechuudha. Hangan takka deebi'ee xiqqaadheetiin nama sheekaan nama dhahe jaanii, amma isumaan na dhahee illee beeka. Dhugaa namni tokko lolli Oromoon akka jettu lolli qomaaxaan qabuu jaanii, egaa wal seente sheekaa fi kanaa qabaare si dhahee immoo dhoyitaatii. Amma bakkaan seenu silaa dachiin tun qaawa qabaatte ni seene qaanii jechuun maqaa saniif achirraa qabadheetiin saamma gizee inni na dheessan silaan qabee, silaa gizee inni na dha'uu deemu san dheeyse, rakkoon dilli tun hundee dhufti. Ilkee dhaabee fi manguddummaan dubbii finnee, awoona sattaraan dubbatinaa ceekaa, namni kabadii beekus gaariidha, kabadii isaa beekus gaariidha. Waan san maaltu fide? Amma aaruu kiyya jechuudha. Osoon aare barboo mucayyoo eessumaan ta'aa fi ho'uma qaban malee, ijoollee bakka namni jirutti hin qabanii qaanfadhu kaa'oon jeeni qaanfatee deema malee kara dhayichaatti hin deemu innis. Osoon afaan gaariitti dubbadhe jechuudha. Achirraa qabadheen ani amma yoo xiqqaate amata hangaan beeka kaniin takkaa harkaan akkana naman dhayin, ijoollee tiyyas, jaartii tiyyas, saahibban kiyyas. Hogguun aare waan inni aare nama godhu sun argee dubbiseemi. Saahiba tokkoon qaba, karaa wajjin deemu, nama kiinoo oofaa. Yoo namni akka malee dubbise, ich ich min ayna ee ahun shufeer nu laa gubatee gubatee akka ta'u dhaba arrabsee biraa deema. Amma siin miidhame malee isa homaan goonee hin takka ni arrabsite. Namicha kana guyyaa qiyaamaa malee irraa, guyyaa qiyaamaa hasanuma ta'e kan taaf malee namichi isinii siin goone asittis ni kasaarte hin jaan. Lammaffaa naan dubbachuu dhiisee daqiiqaa 7, daqiiqaa 8, daqiiqaa 10 cal jee ta'a. Zimma baakki jee anumaa wajjin haasa'uu dhiisee. Arrii isaa mataa gubbaan laalee agarsiiseetiin, laal amma ati anaas sirra guddaa umriidhaan. Arrii teete nama ilaalin jaan, mataan kun guutuun arraa'ee dhumee jira. Arrii tana namni si fide aaraan jeen, amma booda xiqqoo sukkara si fida. Giffiit si fida. Firraa dhiisii. Wan amma aarri waan qabu keessaa nama dulloomsu qaba. Osoo arriin si bo'uun geessitti baasu qaba. Waan san dhooytee boodatti sheena'uu qaba. Rakkoo hedduu takka qaba jechuudha. Ati waan rakkoo dila kana qabu dhiisuu kamitti hin dandeenye. Maalittiin jijjiiramaan yoo namni tokko waan nama aarsaa dalagee ajaa'ibuu isa namni kun fayyaa hin qabu akkamiin waan akkanaa dalaga niin kofla ka waa badanii silaa waan nama aarsan jechuudha. Waan kiyya balleessaniitiin koflee ajaa'iba. Natti waan malee naan jaaniitiin koflee ajaa'iba. Garasin na jalaa jijjiirama jechuudha. Amma asirra wanni sii galu hadiisa tokko jira akka jiru, al akhlaaqu bitakhalluq jedha. Haala keessa amma obsafaadha beektaa. Obsinis bitahallum akka obsitu if godhuu saniini malee akkanuma lafaa kaatee obsin jiru. Aaras aartee dura namni laa tagdab hadiisa jiru kana, hin aarin ka jiru kana, ulamaan akkatti fassaran, wanni kun xabi'aa namni irratti uumame, namni hin aarre hin jiru jedhan, waan namni itti namni aare dalagu hin dalaginii jechuudha jedhaniin. Hin aarin jechuun hin dandeemtu. Namni guu aare takkaa nama dhawaa, takkaa za'aa hedduu kan dubbanne cal jee ta'a, yookaan wayi afaanii waan hamtuu dubbataa, akkas hin tatayinii jechuudha jedhaniin. Amma ati yoo akkas hin laalte, namni kun namuma kana amma sammuutee wajjin haasofitee, namni kun gowwumina isaatiif akkana dalage, ammaafiin an aaree maafiin deebi'ee hin miidha. Nama dhee wayi balleesse, inni waa balleesse, ammaafiin wajji balleesse, ani isa bira kuteetiin if balleessu jira. Fakkeenyaaf amma nama jaa duraa dhufeetiin deeme. Asimi gaafa ama jahaa san namni na arke arra na arke waan xiqqishuma jijjiirama qabaadhe malee jijjiirama hin qabu. Hin qabaa hedduu. Ama jahaa beeka dhugaa isin kana malee gaafaan diree dhawaa dhufus kanuma amma. Waan isin kijibe malee. Ayyee gaafaan diree dhawaa dhufus kanuma. Dabree wanni kun maal godhare, suma miidhaa deema malee bu'aan inni sii fidu hin jiru. Kanaaf akkatti ilaaltee wajjin mari'attee namni kun waan isinii irra guddaa jechuudha. Waan takka taniin gaafii tanarraa isinii bahuun, addunyaa tanarratti namni jaba jaan, namni obsa qaba jaan, namni hayyu jaan hundi uumaa miti. Ifiif if dirqee akkasiif godha malee. Namni haafiza jaan quraana haffazu malee haafiza ni ta'a. Haafizummaa wajjin dhalatu ni jira. Asi quraana kana haffazuun hirriiba meeqa si dhoorkitee, qabsoo meeqa gootee, cinqii meeqa, tilifoona dhiiftee, nama dhiiftee, biyya dhiiftee, kophaa as galtee haffazdaami. Akkuma quraana haffazde kanatti amala keetis ni jijjiirettee kaatee if wajjin qabsaa'uu si feesisa. Jireenyuma keetiifuu namaa wajji mari'achuu qofaa miti, if wajji mari'achuu si feesisa. As keessatti amma gaafii as keessatti dhumte hedduu jira. Haala gaarii nama haala hamaa qabu akkamitti jijjiiraa? Haaluma keenya kanaa akkamitti jijjiirraa? Yaadaan qabu san, yaada keessan akkamittiin jijjiiraa? Kan obboleessi kiyya gahee gaafatee asuma walitti qabeetiin bakka takka deebisa. Fakkeenyaaf, yaada yoo fudhattan, yaaddee waan san yoo godhuu hin dandeenye if miite malee bu'aan arganne. Ani amma namni narra yaadu, namni narra hin hiraarre hin jiru jeetii yaada. Ifumaa fi mataa kiyya if amansiise. Wanni hin hiraarreef haganan dhiiroo na dhukkubaa, fayyaan qabu, harkadhuus hin gammadu, dhabuus hin rifadhu, hedduus hin yaadda'u, dhiiroo sammuun tiyyatu sirruma jirti hangaan ififuu deebi'eef shakkee ilaalutti jechuudha. Isinii galee? Amma kun akka nama ilmaan hin qabne, akka nama warra hin qabne, akka nama jiruu olaantu wanni hin feene, nama danta dhabaa wayii tokko akkasiin if godhe. Akkasan osoo an uumameen hin ta'in anaatu if godhe. Ifi hojii mari'atee maaliin jaa riskii samma لو أن ابن آدم يهرب من رزقه كما يهرب الموت لأدركته. Ilmi namaa osoo rizqii isaa dheessee boollallee seenee jala seentii. Hadiisa kana jiru dhageessanii? Ammas ilmi namaa qabsaa'uu isaa keessa, itti yaaduu isaa keessa, rizqii bahinsa aduu irratti isaa katabamte daqiiqaa 10 osoo isiin hin baane dura dabarsuu hin danda'u. Fixnatii isaatiin, tattaaffii isaatiin. Amma kun maal sii kan? Ahaa, saboo edaan nagumaan maraadha malee, edaan siistamaan deemuu qaba malee, namni na hiraarse hin jiru waan jutti si as deebisa. Akkatti kitaabaa wajji haasoytee, ifii wajji haasoytee, ifumaan mayyattee, ciifteetti ilaaltee, ani hiraaruun qabu ma booda. Maaf hin hiraar? Hanga fedhe yoon itti yaadees waan katabamee achi dhaquu hin danda'u. Fakkeenyaaf, ammoo Ameerikaa ni dhayxaa, ati Ameerikaa dhaquu dhufte maa jennu. Ameerikaa san hin dhayxuu yoo katabame, yookaan asit duuta, yookaan ni galta, yookaan hidhatti asitti haftee amata meeqeedhaa jiraatta, badii nama biraatiin malee hin dhayxu Ameerikaa san. Maaliif? Rabbiituun katabin. Ohoo. Fedhaan waan harka Rabbi jiraan sababumarraan duraanuu deema malee maaliif inni firaarsaree akkas ta'u? Bashannanaa ta'ee, haajaa takka hin qabne ta'ee, gammachumaan waan narraa eegamu qofa godhee taa'uun qabu gus. Waan narraa eegamu, waan kataban katabi, waan dhiyeessan dhiyeessi, cal jettee teessa. Yoo ni dhayxa jee numa dhayxa. Yoo hin dhayxu jee hin dhayxu immoo. Kasi biree amma kun qadarumatti amanuun kun akkan hiraarre si gooti jechuudha. Kanaaf namni kitaaba dubbisee kitaabaa wajji haasa'uu, if dubbisee ifii wajji haasa'uu, jiruu isaa dubbisee jiruu isaatii wajji haasa'uu, marihachuu. Irra hedduu waa'ee jijjiiramaa keessatti fakkii takkaan isinii kaasa. Nama tokko addunyaa tanaan jijjiira jee lafaa ka'ee jan. Maraateeti waan takka jijjiiruu dadhabe. Gad deebise, boo addunyaan danda'u, biyya keenya tana jijjiiruu qaba. Biyya isaa homaa dalaguu dadhabe. Ganda keenya jijjiiruu qaba. Ganda jijjiiruu dadhabe. Warra kiyya, haaskaa kiyya jijjiiruu qaba jee haaskaa isaa jijjiiruu dadhabe. Booda eessarraa dubbii kaase? If jijjiiruun qabaa jee mataa isaa jijjiire. Hoggaa inni mataa isaa jijjiire, jaartiinis isa jala jijjiiramte. Ilmaanis isa jala jijjiiraman. Haadha manaatii fi abbaa manaa laallattee ijoolleen karuma san deemtii biree, ollaa isa laallata. Saahibaa isa laallata. Akka jijjiiramni kun jalarraa deema. Hojiin hojjetamuu fi jaarmeen ijaaramuu fi wanni godhamu hundi jalarraa yoo eegalamte akkana bu'a qabeessa taatii jeetiin yaada jechuudha.